أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وصلاته وسلامه على رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين هاديا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa kabajamoo, arraan tana insha Allah mata dureelee ammaan dura keessaa filadhaa jee isiniif barreesse keessaa insha Allah taniin file. Arraan tana biftilleen gaa viidiyoolleen sirriin mul'achuu baattu, arraan tana ni eegalla insha Allah, haaluma nuu mijaa'uun eegalla. Maaliif jennaan, haala mijjaa osoo eeyduutii gize gize yeroo namaan kuttee waan silaa dhaamsa hawaasaan gahuu qabdu san osoo hin gahin nama jala dabartii jechuudha. Kanaaf insha Allah amma booda akkuma nuu mijaa'utti haala nuu mijaa'u hunda keessatti insha Allah ta viidiyootii fi ta wantaatis haala mijeessaa yoo rabbiin fedhe haala mijeessuutti jirra, haala nuu mijaa'uun itti fufna jechuudha. Kanaaf duuba mata dureeniin an filadhee durarratti maali? Shamaa'ila rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, takkaa'u amaloota ergamaa rabbiitii jechuudha, alaihi salaatu wassalaam. Maaliif tana filadhee jennaan, waa hedduudhaafi jechuudha. Amaloota rasuula rabbiitii fi akkaataa uumama rasuula rabbii alaihi salaatu wassalaam beekuun faayidaa hedduudha qaba. San keessaa faayidaa afur qofa laalla gaggabaabsinee jechuudha. Afur qofa laalla. Afran maalii? Amaloota rasuulaatii fi alaihi salaatu wassalaam uumama rasuula rabbii beekuun wanti barbaachiseef tokkoffaan maali? Amaloota ergamaa rabbiitii fi alaihi salaatu wassalaam uumama isaa beekuun kun ergamaa rabbii sirritti akka beektu si taasisa. Maalummaa isaa sirritti akka beektu si taasisa. Kanaaf si gargaara jechuudha. Rasuula rabbii alaihi salaatu wassalaam sirritti beekuun ammoo maali? Nama islaamaa hundarratti dirqama. Maaliif jennaan, namni tokko nama beeku jala deema malee nama maalummaa isaa hin beekne jala deemuun namatti ulfaata. Akkatti jala deemtullee hin beektu jechuudha. Maaliif jennaan, waan takka hanguma isii beektu takka itti amanta. Waan takka waa'ee isii waan hin beekne takka sin fudhachiistu, si gadi hin seentu, ifittillee amantee waan sanitti hin amantuu jechuudha. Maaliif jennaan, maalummaa isii waan hin beekneef. Ammoo waan maalummaa isii sirri beektu takka qaceellootti itti amanta, qaceellootti itti if kennita, qaceelloo bakka qabdaafi jechuu waan saniif. Kanaaf duuba rasuula rabbiititti alayhi salaatu wassalaam amantee dhibbaa dhibbatti isatti amantee isa jala deemuudhaaf maalummaa isaa sirri beekuutu si barbaachisaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa keenya sirri beekuu akka qabnu akeeka hogguu nuu kennu qur'aana keessatti maaliin akeeka nuu kenna Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Ergamtoota amma dura erge hunda, ummata hundaaf erge, nama isaanirraa ta'e itti erga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nama gosa isaa sirri beekan, nama ammallee sadarkaa jireenya isaa sirri beekan, ka warra isaa sirri beekan, ka seenaa isaa sirri beekan, amala isaallee sirri beekan, kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ergaa jechuudha. Maaliif? Akka isa jala deemuun isaaniif laaffattuuf jecha. Nama tokko ka isaan hin beekne, haariya tokko ka itti ergu osoo ta'e, jala deemuun ni ulfaatti, dafteetti amanuun ni ulfaatti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa qur'aana keessatti? Wa ilaa caadin akhaahum huuda. Gama caad erginee jaa, gama ummata caadillee ni ergine. Eenyu ergine? Akhaahum, obboleessa isaanii huudan, obboleessa isaanii huuditti erginee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Laal, nama isaanirraa ta'e tokko itti ergine, gurbaa isaanirraa ta'e itti ergine hin jenne. Rabbi bakka tanatti maal jee? Obboleessa isaanii huud itti ergine jee. Maaliif jennaan, obboleessa isaaniiti, sirri beekan, maalummaa isaa beekan, akkaataa inni itti guddatee beekan, warra isaa beekan, gosa isaa beekan, sadarkaa jireenya isaa beekan, itti amanuudhaaf ni laaffataafi jechuudha. Ammallee aayata biraa keessa maal jaa? Wa ilaa thamuuda akhaahum saalihaa. Gama ummata thamuuditti illee, qawmii thamuuditti illee ni erginee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Eenyutti ergine? Obboleessa isaanii Saalix itti ergine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa obboleessa isaanii aayata kana keessa je'ee isaanitti achisiisee jennaan, nama tokko hanguma beektu takkatti amanta. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummata hundatti nama isaan sirri beekan, nama maalummaa isaa beekan, ka isaan keessaa ta'e, ka amala isaallee beekan, nama akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tanaaf Rabbiin ambiyootatti ergaa jechuu. Kanaaf duuba obboleeyyan, amalootaa fi uumama rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam beekuun akka sirritti itti amannu, akka sirritti itti if kenninu saniif nu fayyadaa jechuu dubo. Nama tokko hanguma beektu takka isatti amantaa jechuu dubo. Ammallee dubo shamaa'ila takkaahuu uumamaa fi amaloota ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam barachuun wanni barbaachiseef qabxiin lammaffaa maali? Jaalala rasuula Rabbiitiif qabdu alayhi salaatu wassalaam si keessatti ida'uufi. Amala rasuulaatii fi uumama rasuulaa beekuun alayhi salaatu wassalaam nama islaama ta'e keessatti jaalala rasuulaa idaati. Jaalala rasuulaa si keessatti ida'uun ammoo akka ati rasuula Rabbii wajji alayhi salaatu wassalaam jiraachuudhaaf hawwitu, jiraachuudhaaf dharraatu, asitti illee yoo carraa dhabdee guyyaa boruu jannata keessatti ollaa isaa taatee jiraachuudhaaf akka dharraatu si taasisti hoggaa isa jaalatte jechuudha. Isa jaalachuudhaaf ammoo waa'ee isaa sirri beekuu si feesisaa jechuudha. Ammallee duba waa hunda caalaa akka ati dursa rasuula Rabbiitiif kennitu alayhi salaatu wassalaam eega Rabbiiti tana si gooti jechuudha. Amala isaa sirri beekuun rasuula Rabbii jaalachuun alayhi salaatu wassalaam. Akkuma duba rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti jedhutti: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. tokkoon keessan hin amanne, iimaana guutuun amannee jaa rasuul alayhi salaatu wassalaam, hangaan an gama isaatti jaalatamaa tahutti je, hangaan an gama isaatti jaalatamaa tahutti. Maalirra? Haadha abbaa isaatirra, ilmaan isaatirra, jaartii isaatirra, horii isaa, qabeenya isaa hundarra hangaan gama isaatti jaalatamaa tahutti tokkoon keessan iimaana guutuun amannee jaa rasuul alayhi salaatu wassalaam. Idan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam sirri beekuun, waa'ee isaa sirri beekuun akka isa jaalattu si gooti. Isa jaalachuun ammoo iimaanni kee akka guutuu ta'u si taasisti jechuudha. Kanaaf duba amaloota rasuula Rabbii beekuun, uumama rasuula Rabbii beekuun alayhi salaatu wassalaam faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Ammallee duba qabxiin sadaffaadhaa, amalootaa fi uumama rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam beekuun wanni nu barbaachiseef maali? Al-ittibaac watta'assii, isa jala deemuudhaa fi itti hidhachuudhaa fi isatti isa jala deemuu fi itti hidhachuuf nu fayyada jechuudha. Nama tokko jala deemuudhaaf takkaa'uu isatti hidhachuudhaaf maal akka dalagaa ture beekuu si feesisa. Amalli isaa akkam akka ture beekuu nu feesisa. Maal jaalataa, maal jibbaa beekuu nu feesisa. Maaltu dallansiisaa, maaltu gammachiisaa beekuu nu feesisa. Yeroo kana itti hidhattaa jechuudha. Itti hidhatanii jala deemuun ammoo waan warra duraa, warra islaamummaa isaa wajji gadhaabe san, sahaabotatti amane saniif ragaa guddoo takkaa'uu faaruu guddoo hanga guyyaa qiyaamaa qur'aana keessa qara'amtu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka isaaniif godhu taasise keessaa maali? Isa hidhatanii isa jala deemuudha jechuudha. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa keessatti? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. كان جاء ربي سبحانه وتعالى warreen islaamummaa dabran, warreen islaamummatti dura dabran. Kana jechuun maali? Warreen islaamummaa dursanii seenan jechuudha. Rasuula Rabbiitti amanan alayhi salaatu wassalaam, saxaabota minal muhaajiriina, muhaajirtoota irraa haa ta'u, ammallee wal ansaari, ansaarota irraahis jechuudha. Warreen dursanii islaamummatti amanan, ammallee walladhiina ittabacuuhum biixsaanin, warreen tola dalaguudhaan tola isaanii jala deeman, isaan boodallee dhufanii jechuudha. Jara kana hunda رضي الله عنهم, ربين إسان الرجالة تجرى, ورضوا عنه, إسان اللي رب الرجالة, وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ربي سبحانه وتعالى إسانف قبيسي مال إسانف قبيسي جنة مسنو إسانف قبيسي مسنولي تجلي إسي لقيوان أدى أدى ياتو إسانف قبيسي جاء ربي سبحانه وتعالى. Laggeen kana takkaawuu jannata kana keessa hangam takka jiraatan? Khaalidiina fiihaa abada, zalaalam keessa jiraatan, ka keessaa hin baafamne, ka takka qananiisan agartee keessaa ba'uun hin jirre Rabbiin jannata kana isaaniif qopheessee jee. Dhaalika alfawzu alcaziim. Akkasitti duba Rasuula Rabbiitti hidhatanii jala deemuun san, alayhi salaatu wassalaam, isa qabatanii jala deemuun san, isaan akka Rabbiirraa jaalatan godhuun san, Rabbiilleen isaanirraa jaalachuun san, ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata bareedaa kana isaaniif qopheessuun tun hundinuu milkii guddoodha ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf duuba obboleeyyan, amaloota Rasuula Rabbii beekuun, alayhi salaatu wassalaam, akka isatti hidhannu, akka isa jala deemnuuf akkaan nu fayyadaa jechuu. Kanaaf amaloota isaa barachuun barbaachisaa dirqama namarratti tahaa jechuu. Qabxiin afraffaadhaa maali? Wanni amaloota Rasuulaatii fi, alayhi salaatu wassalaam, uumama Rasuula keenyaa beekuun nu barbaachisuuf maali? Nama Rabbitti amane kana akka diinsaarra gad dhaabbatu gooti, akka diinsaarra gad sabatu gooti. Ammallee warra silaa faallaa isaa deemu, warra jibbaa Islaamaa qabu, warra isarra maqaa hin taane kaayuu barbaadu kana duraa fashaleessiti jechuu amaloota isaa beekuun kun. Nama Rabbitti amane akkaataan diin irratti itti gad dhaabdu amala isaa beekuun maali? Fakkeenyaaf, namni tokko lafaa ka'ee Rasuula Rabbii, alayhi salaatu wassalaam, waan inni hin qabne irra kaayee maqaa xureessuu barbaada. Namni Rabbitti amane yoo amaloota Rasuula keenyaa, alayhi salaatu wassalaam, sirri beekee jiraate, shakkiin takka isa keessan dhuftu jechuun, waan aduwwiin oftu tanarraa shakkiin takka waa'ee Rasuulaa, alayhi salaatu wassalaam, isa keessa dhufuu hin dandeessu, bakka hin argattu jechuudha. Sheexaanni karaa kanaan fayyadamee waa isa keessa fiduu hin danda'u. Maaliif jennaan, amala Rasuulaa sirri beeka waan ta'eef namni kun. Lakkii boo jee didaa jechuudha. Ammallee warreen silaa Rasuula Rabbiitirra, alayhi salaatu wassalaam, maqaa kaayanii akka duba wanni amma dura dalagamaa turte san, filima Niizerlaandi keessatti irratti dalagamaa ture, ka Faransaay keessatti irratti dalagamaa ture san hunda wanti duraa fashaleessu maali? Amaloota Rasuulaa kana beekuudha jechuudha, alayhi salaatu wassalaam. Tun duraa fashaleessitii, karaa siif qulqulleessitii, diin irratti akka gad dhaabbattu si gooti. Maalummaa Rasuula keetii, alayhi salaatu wassalaam, sirri waan beektuuf dura dhaabbattee diina dura akka irraa deebistu si taasistii jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Amala Rasuulaa beekuun, alayhi salaatu wassalaam, dhiira meeqa Islaamummaan neeyxe, warra duraan maqaa isa balleessee ummata isa jala deemullee Islaamummaa tanarraa jalaa deebisee jalaa facaasuu barbaadu hunda, amala isaa gaafa baran ifii isaaniitiifuu if wallaalanii gariin Rabbiif sujuudan, gariin Islaamummaa seenan, amala Rasuulaa, akhlaaqa Rasuulaa hoggaa arkan, alayhi salaatu wassalaam. Gariin isaanii ammoo Islaamummaa kanuma hin qabatin haqa Rasuulaa san kaayaniif, alayhi salaatu wassalaam. Inni kun nama guddaa tahuu, inni kun nama dhugaa tahuu, inni kun nama osoo arra jiraate rakkoo duniyaarra deemtu tana hunda furmaata kaayuu danda'u akka tahe haqa isaa kaayanii qooda isaa kaayan, kanuma hin Islaamaayin, ka amantii Islaamaatii ala jiran jechuudha. Allahu akbar. Irra caalaan ragaadhaa ragaa diinni kee sii bahee jaan. Diinni kee kasi jibbu, diinni kee kasi jibbu ragaan sii bahe ragaa akkaan fudhatama qabduu jaan. Ragaa hundarra, ragaa namni si jaalatu, namni si deeggaru sii baherra, ragaa diinni kee sii beetu irra jabduudha. Rasuula Rabbiitiif, alayhi salaatu wassalaam, gurguddaan namaa akkasin ragaa bahee jechuudha. Kanaaf obboleeyyan, amaloota Rasuulaa beekuun, alayhi salaatu wassalaam, diin keenya kun diin akkam akka ta'e fahamuudhaaf akkaan nu gargaara. Karaa Rabbii kanarra gad dhaabbachuuf akkaan nu gargaara. Jaalaltii Rasuulaa, alayhi salaatu wassalaam, nu keessatti akka idaatu godhuuf akkaan nu gargaara. Nama tokko hanguma waa'ee isaa beektu, ah, aboo isa moo jettee jaalaltii isaa qalbii si seentii jechuudha. Hanguma waa'ee isaa beektu takka bakka si biraa harkachaa deema. Hanguma waa'ee isaatii fi gaarummaa isaa beektu takka ammallee duboo karaa isaa kana jala deemuu filachaa deemtaa jechuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessan nuu himetti, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Dhugatti isiniif taatee jirti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, hidhannaan gaariin isiniif taatee jirti. Eenyu keessatti? Aktara filmii keessatti miti, weellisaa keessatti miti, moodeelistii nama fashion agarsiisu keessatti miti, taphataa kubbaa keessatti miti, abbaa qabeenyaa keessatti miti. Hidhannaan gaariin eenyu keessatti isinii taate? في رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii keessatti isiniif taatee jirti hidhannaan gaariin. Eenyuuf? Nama duniyaa barbaaduufi miti. Nama maqaa qofa barbaaduufi miti. Liman kaana yarju Allaha wal yawma al-aakhira wa dhakara Allaha kathiira. Nama jireenya duniyaa bichaa osoo hin tahin Rabbirraa guyyaa boruu jireenya aakhiraa san barbaadaa taheef. Nama ammallee dubo guyyaa aakhiraa san milkaa'uu barbaadaa taheef hidhannaan gaariin taatee jirti. Eenyu keessatti? Rasuula Rabbii keessatti alayhi salaatu wassalaam. Dubo eega Rabbiin alayhi salaatu wassalaam kunoo waa hunda keessatti kan itti hidhattan isinii kaayetiin jira isatti hidhadhaa eega nuun je'e bifa kamiin itti hidhachuu dandeenya? Waa'ee isaa beekuudhaani, amaloota isaa beekuudhaani, maaltu isa dallansiisaa beekuudhaan, maaltu isa gammachiisaa beekuudhaan, yeroo isaa maalirra fixaa beekuudhaan, jireenya keessaa wanni akkaan inni itti yaadee yeroo isaa kanneefii dalagu maal akka taate beekuudhaan, ibaadaa keessatti amalli isaa maal fakkaataa beekuudhaan, rahmanni inni namaaf qabu maal fakkaataa beekuudhaan kanaanii itti hidhachuu dandeenyaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan amaloota rasuulaa kana alayhi salaatu wassalaam takka takka waliin laalla yoo Rabbiin fedhe yeroo fudhannee waliin laalaa deemnaa jechuudha. Inshaa Allah yeroo fudhannee waliin laalaa deemna. Yeroo amaloota isaa laallu kana amaloota keenyaas amaloota isaa bira laalaa deemuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu osoo Rabbiin isin hin qoranneef qoradhaa jee Umar ibn Khattaab Rabbi isarraa haa jaalatu amiirri mu'minaa. Amala keenya amala rasuulaa biratti maal fakkaataa alayhi salaatu wassalaam inni kana ture nutoo akkamit jirraa biratti if laalaa deemnaa jechuudha. Yeroo kana goonu amalli keenya illee sirraawaa deema, amalli keenya amala isaa fakkaachaa deema. Lakka isa fakkaachaa deemnuun guyyaa boruu sadarkaa isaa wajji jannata keessatti argachutti achi dhiyaachaa deemnaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan tana waliin laalla yoo Rabbiin fedhe halqaa itti aantu keessatti wanni nuti ilaallu maali? Warreen gurguddaan kun warreen gurguddaan amantii Islaamaan seenin, warreen gurguddaan xiinxaltoonni gurguddaan kaafiraa, xiinxaltoonni gurguddaan Yahudaa, xiinxaltoonni gurguddaan almaaniyyoota, warreen duboo filosoofii takkaa fikiraa adda addaa lafa kaayu kun ha amantii Islaamaatiif jibbaa qaban ka irra guddaan isaanii amantii Islaamaa tana hin jaalanne garuu rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam haqa isaa dhoksuu waan hin dandeenyeef qooda isaa kaayanii isa faarsan. Maal ja'anii isa faarsanii? 1 2 3 insha Allah akka fakkeenyaaf fudhannee halqaatti aantu keessatti waliin laalla itti fufa insha Allah. Kanaaf nu hordofaa.